Danda'ee sin haalu. Sirraan fagaanne lakkii yoomuun jiraam si bira. Jiraachuu koonan shakkiin jiraannaan siifan jira. Afuurfattee lubbuun koo hanga jirtu na keessaa yaadaa fi qalbiin kan koo waa'ee kee qofa odeessa. Arrabni koo dagatee si'iin lallabuun dhiisu. Cinaachi koo boqotee siin irraanfatee hin ciisu. Yaadi koo dagunguree haala waliin hin ka'u. Laftuutu samii koree humtan makiinaan ga'u. Dungoo anaaf qabuutti dukkana hamaa lixxee cabaamaa na oolchutti bara kee joormaan fixxee. Meellannaa koo dhidhiibuuf waraansa firaan cabdee jireenya kiyya tubuuf jireenya kan kee dhabde. Maalan si irraanfadha akkaman si dagadha. Shiraaf olola diinaan akkaman si lagadha. Gochaa naaf goote olmaa kee barri hin baasne baatanaaf baatte gudeelcha dhibbi hin kaasne. Cabate anaaf okkolte miidhamate anaaf baatte kennaati na badhaaste ruyyate anaaf laatte. Maalan si irraanfadha akkaman si dagadha. Shiraaf olola diinaan akkaman si lagadha. Utuu dacheen kunuu warqee naaf dhalaa bule. Utuu uumamni martuu qumbii aarsee na ule. Naaf tolee na sheeqatee qannoon hin gatan taru. Aarsaati naaf kanfaltee dagadhee biran taru. Sadoo dhuunfaan moomee sin dagatu garaan koo. Dukkana hamaatti kufee situ naaf bane karaa koo. Ammoo yoon tasa dagungoree dhugaa kee bakkaa maqse imaanaa kee irraa goree akka kee yoonan dabse. Kaayyoo kee sharafee yoon erbuu kee dagadhe bakka tana eegde afee gola kee yoon lagadhe. Duumessurrii naqatee bubbutee naa calaasu qoreen hadhaa makatee qaama koo naa malaasu. Qilleensi samii gubbaa salphisee naa baatu galaanni dachee gubbaa liqimsee naa nyaatu. Daandiin ani irra deemu rama ciinattaa ta'u ikiraan warra darbee ana nyaachuuf haa ka'u. Imalli koo quucaree milkiin koo haa yaratu. Dilbiin koo siif hin taanes alagaan haa haratu. Aduudhaan gaditti uumamni kan biraa waaqa uumaatti aansee naaf si qofatu jira. Uumamaan olitti uumaadhaan gaditti kan tasan allaanne waan fafaaf baditti. Eegumsaaf tika koo kan dagatee rafne yeroo balaaf rakkoo kana narraan hafne of dhiisee of gatee kana naaf dhaabbate gubama na oolchuuf kan gubaa yaabbate waa'uu nama bira koodee akka firaa fira keessa qaamaa ani isin qofa waama. Kanaaf haalli yeroo sossobbiinni boroo gowwoomsaan harka firaa gootumsaan keessi shiraa lallabni qe'ee raqaa yayyabni gartuu maqaa tolli keessummootaa lolli qees lubootaa hokkarri waca gabaa fakkarri warra dabaa baay'achuun ittoo qallaa dhaadachuu warra jallaa imala koo dhaabuuf galma kan koo yaabuuf yoo wixines shira an si faanan jira fuuldura kee fiigee si wajjiniin dhiigeen danqaraa kee jira malee si shakkee si yakkee daandii kee irraan maqu bu'aaf gatantaree mana gumaan dhaqu haalota ilaalee si ganuuf hin haalu. Anaaf hubamuu kee faayidaaf hin haalu. Dhiiga kee lola'e qaama kee qola'e utuu jiqoo laalu abadan abadan danda'ee sin haalu haaluufis hin yaalu. Waadaa Getaachooti. Amajji 2 bara 2023.